Madda dimokiraasii ammayyaati. Fayyaa qabu ilma kun abjuudhani. Eeyyee, dookumanticha qabadhee dhufuuf jira, anuu isin bilbiluuf jedheen ture. Qofaa. Kiyya. Heloo Bobaalcha, akkam nagaa jirtu? Fayyaa galata Waaqaa. Eeyyee, dookumanticha qabadhee dhufuuf jira, anuu isiniif bilbiluun jedheen ture. Hayyee, tole, dhufi, galatooma. Rooba, maali ganama eessa deemuudhaaf? Hojii maali deemta? Akkam? Waan gaafnuu galee galee jireenya jiraan jetti naaf godhaa. Jireenya jiraan maal maal qofa? Ajooni maaliin qabu gaawaa jireenya. Koo har'a hojjechaaf ta'u har'a hojjecha deemu. Dhugaatti alaayyuu har'a deemu kan isaa jiru kun na jechuudha. Obsaan sila gaariif hojjeta eenyutti mata hiriyaa keessa hiriyaa du'aa hiriyaa jiituu gaafa deemu inni jireenyaan dhugaa waaqayyo. Kootii naaf hin deemu. Si jira abdii. Qarshii jira keessa. Anoo yi lollaal. Waan gaafa jireenya naaf. Kootu baadhee. Kanan jedhu. Rakkoo qabu kun qabu nyaanne maal rakkoo qabu? Waan hundaaf iyyuu amma keenya ciree afran keenya hin nyaanne. Afur jettee. Maal rooba mana achi qabnee maasii ati na bira jirtaa kun jira homaa sodaadhu amma feete seetti jechaan turre. Keessa. Har'a afurii miti, lamaayyuu hin jiru. Poosta rooba. Dhimma kee. Dhugaa taa'i. Haran godhamuu dhugaa waaqayyo. Maal si gargaara? Oo, galatooma guddaa. Oma rakkoo hin qabu. Erga Waan wal galtee baay'ee ariifachaa jiruuf. wal galteeffachuu oolle garuu wallee bubbulle turre galata sirraan nagee. Galatooma. Hayyee. Ana moo dhugaa waaqayyo ani abjuudhaan hiriyoota kee warra sanatti daba yaadu booksiidhaan tumaa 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 jedhee ganama ciree naaf heeru dedee deema. Du'aa namni xiqqaa kunis dhugaa waaqayyo. Badhaanee badhaanee. Hiriyaa biraa jira badhaanee badhaanee. Badhaanee. Hello. Badhaanee badhaanee badhaaneedha. Akka bultu. Jirtaa. Kitaaba maalii dubbista daddafiitii koottuu koottu siin barbaada. Iddoo teenyu sanitti. Maallaqa immoo hagumaaf qabadhu koottu. Har'a waan addaa tokko seeffeera ciree dafiitii koottu. Ayyee. Ana morooba rakkoo hin qabu. Nagaa bultee jira sana? Akkam bultee Roobaa? Jirra. Jirtaa akkam? Jirra kunoo. Laguma keetiin Nan jira. barfatteerra immoo Bayi daadhinaatti na qunnaa Sanumaaf jechaan barfadhu ni qaba. Dhimma dookumantii sanii dafnee osoo baasne wayyuu. Dhimma dookumantii kan amma waa'ee dhimma dookumantii kan natti dhaga'amu. Obsaan bariyyoo dhufe baay'ee haara. Obsaa obsaa akka yeroo baay'eeti. Waa'ee dhimma obsaa kana maal jedhani obsaa ati Roobaa maal ta'uu keeti? Maal jechuu barbaadde kan? Obsaan barri yeroo ati hojii keetirraa illee ari'amuudha deemtu sunitti waa baay'ee akka tas hin baane illee bu'aa ba'ii hedduu keessa darbe. Roobaa maal taate? Anaaf. Anaaf. Inni koo nama gaariidha bara. Siif ta'uu danda'a. Sannan galchu. Siif nama gaarii ta'uu danda'a. Anaaf ta'uu nama gaarii miti. Sitti himu. Yoo deemu, yoo dhaabbatu, yoo haasa'u natti hin tolu ibsaan. Roobaa maal taata bara? Naaf galaan jira. Roba, maafi. Oo nagaa. Beekam. Fayyaa. Ijaara. Yeroo sana. Roobaa. Nan barfadhee. Ay, Hojii hojii isaa bareeda. fakkaatamoo baay'ee nama gammachiisa. Beekam. Nagaa. Roba, Oo. maal immoo calliste? Yaaduma. Yaaduma. Waan hojii sitti baay'ee fakkaata. Hojiin isin baay'eedha. Hojii silaa malee hojjette. Maal taate immoo? Yakkoo waan ta'a. Calliste kana. Yaaduma wayii. Inni beekumsi naannoo muummee oolu dhagaa kana naa baasne. Yeroo sana dhagaa isaa bitaata. Ee, raangaan jira. Wanti bira keessa hin jiru. Ee, Ayyo, wanti bira kana wal faana kanaa irraa ariitiin tole. Roba, Oo. yeroo taanu baadiyyaa deemuu dandeenya. Proposal kan conservation baay'ee jira waan ta'eef. Taalaa kanas yoo wanti amma iddoo wayiin deema waan ta'eef dhimma wayii qaba amma baasuudhaaf nan ariifadha. Kalacha baasanii dhimmi kee kun immoo Yeroo manaa ka'uyyuu amma eeyyama si gaafachuu dhufan dhufe sanaa sitti baafanii dhimma cimaa maatiidhaan wal qabateetu wal qunnaa. Dhimma cimaa dhimma cimaa dhimmi cimaa sun maal jedhaa deemaa jira yeroo qabu. Sana maal gochuun danda'ama? Haati hojii mootummaa qofaaf rakkina addaa kanaaf. Garuu yeroo kamiyyuu dhimmi na quunnamee jedhu maalumti dhimmi kan nuti jedhu maal taate? Haadha maaltu si mudate? Rakkoo maatiitii bara amma sitti himuu danda'a. Ani rakkoo maatii ta'eetiin malee hojiis hojii irratti yoo jedhee fi garuu rakkoo maatii immoo yoo gochuu hin danda'u kana itti yaadee kan dhufee miti. Haa ta'u maal si gargaara? Sin dubbisamee alatti waan jirus achumaan asitti kan ammoo yeroo deebiin baasa. Naa kenname. Yeroo isaan kennan. Yeroo isaan sun xaadaa isaan namaa si barbaada. Barbaade. Bareeda bakka xumuritu qonna suuqaa jiraatu. Intala irra dakuuti baay'ee humna wal dhukkuba inni hospitaala deemanii deemanii amma achi ciibsanii Maal? Amma maal hin beekan odoon hin beekin amma naa bilbilee deebi nu qaqqabii maallaqa homaa harkatti qabannee jiru maallaqa nu bilbilee deebi nu qaqqabii naan jedhee amma naa bilbile. Sanaaf ani immoo hiriyaas malee hin qabu obsaa beeku taatis nama biraan qabu bakka seenuu masaa kanatti qabu yeroo baay'ee sitti deddeebi'ee maallaqa naa laachee nutti erga beekamaadha. Ani sitti hin deddeebi'e. Maal si godhame? Maal si barbaachisa? Maal rakkate? Maallaqa na beeku obsa. Maallaqa wayii dafii maallaqa nu qaqqabii naan jedhee maatiin immoo iyyuu beekta maallaqa kuufatanii mana kaa'anii hin taane. Ganaa loon yookiin midhaan gurguraniiti namni jedhu. Sanuma afaan immoo bakkuma dhaqu dhabee sitti himu. Birriin keessa barbaachisa. 3000 yoo qabaatte lolaatti. Anoo 3000 asii 100 irra taa'e kan qofa qaba. Yeroo keessa waan qabu. Hinga rakkoo qabu qaba. Ayyaa 100 moo akkuma ta'etti barbaadu. Yaa ta'u obsa. Yaa ta'u. Kanaaf amma dadhabin bakka minaan jennaan odoo maal hin qabatin manaa bahanii achumatti gadi amma anaa amma anaaf illee anaafu amma. Waan sabaqaan dhibbata. Yaa ta'u obsa. Galatoon. Waan isin duukaa ta'u immoo. Baay'ee. Yeroo sana. Hojiin kun sitti baay'atame. Rooba silaa didee bakka kana taa'uu isaatti ulfaata natti fakkaate mana kanatti jibbisiise. Ana maasa naa fitte. Mana akka dhiifamee as waltajjiin qabaa nan deema. Fitte? Baay'ee buna Ayyee. buna si'atti wajjin. Tole ni taanis achumarraa nani waltajjicha deema. Sadeetta. Ol deebiteeti waan jiru araara masakkan isaan naa sirreessita. Hundumaafuu mana kanas itti laadheera. Tole Rakkoon qabu. Nan xumura wanni jiru. Galmee. waan ta'uu qabu abbaan dhimmaas yeroo kaan dhufu ta'e gaafatamummaa fudhatu osoo sirnaan geessumeessi. Imaanaa bakka kana jirruuf immoo dagachuun nurra hin jiraatu. Kiyyaa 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 kiyyaa. Badhaanee badhaanee. Jirta. Dhugaa waaqa akka har'aatti aaree mul'atu. Maaloo? Ati kophee calqee na dhaggeeffatu namni maal naan jedhaa maaliif aartee jettee hin jalqabdu? Maal taate? Abjuu kiyya hiriyoota isaa obsaa caalaa gammachuu. Caalaan afaan walitti qabee dhaggeeffadhatu fayyaan qabdu. Maal taate? Tumee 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 ganama ka'ee itti himee fuula isaarraa dhiqee ciree si affeera naan jedhee ganama erga kaanee raawwanne iddoo hojii isaa afaan kiyya dhaggeeffadhu. Iddoo hojii isaa geenyee raawwannee si affeera naan jedhee. Eegammoo Rakkoon qabu waan hundaa. du'aniilee isaanoo? Eenyu fa'a? Wayi. Fayyaan qabdu ilma kun abjuudhanii. Ajurri bakka isaanii maallaqa qabdeertaa? Maallaqa hin qabanne. Akka saadaati moo qabdaa silaa fi. Maallaqa hin qabanne maallaqa xiqqoodhaan qabadheera. Yoo ta'e siifan kenna buna kana qofa hin qaban. Ani fi waliin galu haa ta'u bareedu. Kana naan hiriyummaa jechuun kana waan biraati miti bara. Silkee yommuu an bilbilu yaa Rabbi yaa Rabbi. Amma dhiifama jechuudhaaf bilbilaan goobadha. Waan biraati miti dhiifama foon na fuudhee ani moo hiriyaan keessa godha. Biyyaa nyaata. Seeno. Haa rooba. Maallaqa. Eegaa silaa hin galuuf hinuman intala adaadhaa koo dhukkubaa du'uuf deemti lubbuu keessatti gadi deemi. Meeqa? Tarii bakka bira qophii immoo kana 3000. Irraa fuudheeni. Beeru waan isin barbaadu waan dhabame siif hin dabalanaa jedhee takaa mala isaa. Amma hundaafuu eessa argatu? Bakka nan dhufa ayyee nan dhufaatiin laaqana si lafeeraa. Akka nagayeetti si lafeera. Maa beenu naa deemu. Waliin deemna kaa. Dhimma tokko qaba beenu keeti. Fayyaan qabu kun. Maali waliin deemna? Beenu. Hello. Roobaa roobaa irraa fidee. Hiriyaa jechuun sii barna biraatiin dhugaa waaqayyo natti tolte waan hundaaf iyyuu. Ayyee beeka achumatti ta'e. Agartee? Ana hin jedhu. Namichi kana ijaare faranjiidha moo namoo keenya? Faranjii maal namoo keenyatu ijaare? Namni keenya ijaaruu danda'u sitti fakkaate hoo? Garuu waan kana dhiisi. Akkanaan isaa ijaaramu. Maalumatti maallaqa irraa fidde jiru. Ani moo? Waan jedhe sitti moo? Intalli adaadaa kootii inni dhukkubsattee warraaquu hin dandeessu seera ulchaala cimsanii amma gabii na qaqqabinaan jedhanii jedhe. Intalli adaadaa kootii dhukkubsatteettee maallaqa irraa fidde. Kana dura adaadaan tee duutette itti aansitee akkaawwan tee duutette boru deemtee kiyyaatu du'e akka hin jenneen. Ati moo kana rakkoon kee maal jedhe irraa fuudhee? Maal jedhe irraa fuudhee? Yaa du'an. Haa du'an eewa. Hundi akkana goona waan hundaaf iyyuu. Gaafa guyyaa sadaffaa fira kiyyaa keessaa inni alkaachoo du'e. Ibrahim fira keessa immoo kam Lakkila kila waan keessaa baanu. Adeemu hayyaan. Anyaan. Maal qaboo lafa taa'anii moo? Taa'i. Lafa taa'u. Bu'aa kun lafa taa'uudha. Maal kan taate? Ani jedhu. Maaluma rakkoo qabaa sirraa bunee lafa teenyu. Yoo lafa teenyu maal rakkoo? Maaf lafa teechoo osoo kun jiru? Ani yeroo tokko tokko gaafa natti ta'a. Mana sanii baanee. Baanee Hoteela boonsa seennee. Dhugaa waa. Amma hundaa fi mee waan nyaattu as keessa laaliti waan nyaattu hojii jedhu. Kun maaluma ta'ee? Tokko kan midhaanii tokko kan bishaanii. An bishaanichi kun. Kan midhaanii. Jirta akkam. Maal wayyi? Aji jedhu waan barbaadde sirra laalitu immoo hin barbaaddu. Miiratte. Maallaqni Bishaan ni barbaada. Maallaqni jira waan namatti barbaadu. Kun yookaan. Saadha fi. Maal jechi? Waan immoo Waan barbaadde nuti. Maal dhuga? yaadadhe uskii waa fidu. Uskii waa fidu. Inni amma dhumaatti. Homaa rakkoon qabaatu. Meeqa irraa fittee? 3000 irraa fuudhe malee 300,000 irraa fuudhe sitti fakkaate? 3000 uksiin bituu. Illaa godhu. Yaa ta'u rakkoon qabu garuu 3000 uksiin bituu. Dhugaa si gaara dhaqee dhugda. Gaarii dhugdaa. Ati yaa dhaqee fuudhan. Ani hin jiru. Haalumti isaa mucumti suni haalumti isaa ittiin ture. Har'a baga nurraa fagaate. Baga nurraa fagaate. Si namni illee osoo Kinoo dhufannu. Dhugaaticha haa dhiisnu. Dhugaatii irra lama inni Inni irra gaariin isaa hoo. Yaa ta'e. Maal labda? Osoo naan bilbilii cuftanii Bakka sana ta'u malee dhufi tayyaan qabdu nutti kufachiisa nama. Taa'i. Amma yoo galtee surree kee an keessas illee oo'atte maal ta'a? Maal maal goota fayyaan qabdu? Jijjiirrateera har'a dhiisi. Bareedeera. Taa'i taa'i. Goostan hima. Amma paantii citaa sana hodhateeraati maal qaba? Olaa dhufu. Dhiisi. Dhiisi waan hundaafuu. Dhiisi anuma siin jedhe. Kunis keessa isaanii dhoksanii baddaa isaanii bareeda. Kunoo mana bareedaa akkanaa kana agartee hin beektu dhugaa sitti hin laallamu. Wanni nyaadhu qaba. Ala jirraayi. Biyya alaa jirraayi. Biyya alaa. Namni baay'een mana kan kanaa nyaataniiti akkatti deemanii. Ati nyaattee baastaa. Har'a mana. Ana ana ana. Namni nutti kolfaa maal taatu? Fayyaa hodhu. Maal? Mucaan kun ganaan hojjechuusiisa eengadis dime. Akkamitti nu ergee dhufe hoosile? Akkamitti nu gara? Hoositti dime. Maaf asin nu kun? Afaan bananii shoggaan akka akkaata. Waa qallaarii beekaa. Hundaafuu waa qallaarii ta'ii as gara gadi taa'u wajjin haasa'e. Nyaata lamaa ture. Nyaata na jajine egaa. Yaa. Ogiita jedhu. Ogiitiin isaa fi. Ogiitii dhiisni. Dhiisni ogiitii naa. Nyaanno. Nyaanni moo waan afaree nyaannaa dhufu. Nyaanni isaa dhufu. Maa tursiisanii dhufe. Nyaanni dhufe. Dhufe yaa. Ani jedhe. Akkan jedhe. As maal isaan maattaan hin nyaatta. Tasgabbaay. Tasgabbaay. Waan. Oggaa alaa dhuftan maasitti vaayirasii hedduu jira harka namaatarra. Deemii harka dhiqadhu. Fayyaa hin qabdu. Hagaa. Nuti deemii dhiqadhu. Deemii dhiqadhu. Baasi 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 ati baasi. Yoo danda'amu waan qabata itti qabamu. Ida yaada bisa waan. Hai. Taas saja. Makan kau. Kita jangan kau. Bisa nomor tadi. Cocokkan. Ya. Dabale dabale amnya. Amma si amma. Insana guddaa goba. Saya jangan dia macam jangan dia mesti ya. Kebu ya ya. Bapak apa tadi? Yoomsa iddoon harka dirgatan. Iya ya. Dhiqattee? Eessatti hiixanii? Ini apa? Bawa. Goba. Lixee nyaadhu waan jedhe isiti. Warqee foon nyaatte beekta. Ini barbaree kenni barbaree kenni. Akad bukan juga. Oh barbaree kenni. Ya. Duduk. Maama akkanatti immoo maama yaa. Hormatu ya, orang berasa dengan. Nyaadhu. Nyaata ni jechuudha. Nijee. Ya di. Nyaadhu. Siapa rubber? Ya di mana? Tirii duwwaa argatanii deemanii duwwaa nyaadha. Ay Sudah lah tadi sudah des. Dhimma ga'e. Deemu. Nuti adaadan xiyya duuta jetti maallaqa fiddee Sini nama du'e. Warri miidhaan nyaata. Tapi tadi ini ini. Bapak bisa deh sini. Bapak bisa deh sini. Kun maal isaatu du'e ofirraan qabu. Keetilli adaadatti du'e birrii ittiin fiddee. Isaan zariin tokko doa masa bonus. Maaf dhagaye. Akkanatti ittiin naree. Kan hiriyaatii jedhee baran hiriyaan bara kisee irraa fudhamu namaa jedhu ree. Kanaan dura maawaan waa'ee bisa deemu maal jedhu. Inni inni manis waan waan inni dunna. Hadhumu Maalin inti himna. Bakka san deemni kanarraan immoo lama turan. walii galle harka harkan. Maal qabda? Urgeeffachaa deemu. Sabaa. Maalatti goon. Maallaqas gootee fi Kennaa fi moggaa mucaan daawwaansaa argina garee. ni kan. Kota! Dhimma keessatti soba. Gurguu baname rakkifte bana. Ati mucaa kalee waraqaa kola kanaa kaasedhaanis Ta'uu danda'a nama gaariidha. Beektama jirtu. Isaa dhaba. Ati dhugaa nama gargaaruudhaaf garaan kee baay'ee bal'aadha. Lakki anuu nama gargaareen beeku si fakkaata malee. Dhugaa baay'een si ajaa'ibsiifadha. Namni akka kee nama gargaaru yeroo kana jira jedhee yaada. Maal namni guutee barmisu dhabame malee namni baay'ee dhaba. Dhugaa baay'een si ajaa'ibsiifadha. Maal isin dhaloota ammaa dhabame malee namni guutee dhaba. Maaliif kun kun rakkifte miti? Ee baay'ee. Amma yooman jettu? Ee uumaan jedhama. Anuunis baay'een danda'u kaa. Dura abbootonni keenyallee ogummaa kana ni qabu. Kan immoo baay'een qabu. Yooman jettu maalumaaf. Nama gargaarsa uumaan kanatti fakkaata. Yeroo biraaf garuu laallachaa deemu. Amma yooman jettu. Amma nan ariifadhaa. Yooman jettu bakka. Fayyitollee nan ariifadha. Eessa deemuudhaaf? Amma iddoo aartii wayii deema jedhanii baanaa. Oo iddoo aartii fedha isaa guddaan qabaa bara. Akkasuma. Nama nageessu dhabeen malee nageessuu hin dandeessaa? Sassaanan immoo yeroo biraa waliin deemuu dandeessa. Amma garuu nan ariifadha xiqqoo. Akkamitti si argadha ree? Bilbila koo Bilbila qabadhu. kee. Tolksiin bilbila ammaa qabadheen jiru garuu tola laachuu waraqaa. Lakkoon qabu si annis kanan bareeda. Kanaan naa bilbiluu dandeessa. Fayyama. Laal. Gufuun irra si ta'e garuu barsu da'uu hin qabu. Ayyee. Anan jedhu micoo dheengaddaa siin dabarte takka akka itti isheen bareeddu dhugaa waaqayyo akkamitti asitti marabbaaru. Duubni ishee akkas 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 fuuldurri ishee akkana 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 taane dhugaa. Na ajaa'ibda bar. Akkam? Ati yeroo hundumaa waa'uma dubartootaa kan gad dabartus, kan ol dabartus, kan garasii dhuftus, ati waa'uma dubartootaati yeroo hundumaa haasofni kee. Ati guyyuma tokkicha mee dubartii bareedduma takka dubartii takkitii mee atumti fidiiti kottu nan ijumaan ijumaan natti agarsiise. Dhageessa kottu yaafu jedheen malee moo hiriira qabsiisee toni. Ati moo Ee sin beeku ammaan si. Ee Yoo akkasiillee waa'ee karaa dhiirummaa nu gaafadhu. An akka Taaddasaa Birruu, Elemoo Qilxuu, Waaqoo Guutuu isaan eessuma kiyya. Waan hin taane seenin abbaan kiyya. Gaafa tumaa odaa tumatu as gubbaatti xiyyitii 30n 1 2 3 4 5 xiyyitii 30n garuu waan hin taane waan hin taane waan hin taane yaa'in dhiireedhaa kun. Si abbaati Taaddasaa Birruu agartee ture. Jecha dhageessa beekta isaa seera isaanii beekta. Maal jechuu barbaaddeeti? Eegaa akkuma odeessini. Shiroo galchuu miti bar. Ati na faana moo? Nan beekte. Rakkoon qabu waan hundaaf hin jiru. Amma dhuftaa too qaas ergine. Akkamitti bittan? Bittee. Bitaa hartaan itti deemtu. Akkam jette? Duratti sittan hima jeetan hin callisu. Abjuu tokko sinitti hima sin lamaa itti waaqa rabbiin dhaggeeffadha. Abjuu maal itti ta'aa? Habibi tana bichaa. Ati dhaggeeffadha. Amma abjuun dhiyaanii bishaan guddaa tokkotu jira. Afaan hin bariin mucaan walitti qabee dhaggeeffadhu. Nan daakee nan seene micoo bareedduu takka uffata ishii baafattee ani immoo akka qurxummii nan loo'ee afaan hin Waa'ee abjuu si ga'ee mayi? Har'a taphan. Ga'ee abjuu kee baga agarree abjuu kee. Abbaa meeqan deemta? Shanta. Maallaqa naa kenni tuni maatii booddee siifan kennaa. Dhugaa waaqa siifan Hin qabdu? Ee siifan kenna maallaqa 50 naa kenni. Hin taphata? Hin qabu hin dabalu. Ee qabadha. Hin qabadhu hin qabu ani. Dura Abbaa 50. abbaa 50. Deem. Kaan nyaate immoo nu hafe. Nyaata. Nyaata. Ee beere. Maal qaba nu hafe? Waan hundaaf iyyuu roobaa jallitee tana. Agarsi. Tana. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi. Yaa Rabbi. Ruuzi maal Tana jallisi. Deemnu Deem. Mul'isi. Yes! Naaf feerta kaan maal? Kee nyaadhu ati. Abbaan nyaata naaf feeran jenne. Callismee. Deemni achumatti. Deem. Tana qabda. Ee. Deem. Abbaa dhibbaa. Abbaa dhibbaa. Deemtee? Deemi abbaa dhibbaa. Beekaas godhe. Abbaa dhibbaa. Okay. Good. Good. Maal laata? Buusi. Good. Deemi. Yes! Yes! Gadi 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 gadi. Qanas. Forward forward. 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 Dabalta. Maal amma Dabalta. Walitti qabee dabalta. Ees qabee dabaluu baatte. Amma isin naaf fedha eegas. Waan jimaala naa kenni. Hin kennu. Mallaqa jimanaa kennu. Hin kennu. Ati moo? Ee. Roobaaniif kee bakka tokko bullee wajjin nyaannee wajjin dhunnee maallaqa 50 na laattu. Maa bakka tokko buluu miti. Waan nuti hin taane hin kennu. Haa obboleetti bareeddu duubni kee akkam namatti tola dhugaa waaqayyo hin bareeddu. Silaa asi dubbisaa jirtu maal jettan ati hin bareeddi. Dhiira moo durbaayu? Maal taate? Hin bareeddu waaqa rabbi duuba isaa garteerta akka. Ati immoo bareeddumaa fokkistuu adda baasiteetu hin beektu. Mucaa nana fayyaan qabdu ati waan mana gatii biyya na keessa baata waaqa rabbi. Dhiira moo durba kun dhiiraaf durbaa waa adda baasan. Ara biyyee nyaadhu. Durbaaf dhiira addaan baasee. Lachuu surree uffatu silaa maadhaan beeyna. Laali maal seete warri kan akkasitti qaban har'a kanatti immoo miti dhugaa waaqayyo Hin biyyee galu nyaadhu. hin galu. Ee dubara. Maal du'a? Dhiiraaf durbaa adda baasee beekuun immoo amma haga irraatti Jalqabaayyuu kun nama seete atumtuu maali garuu waliin. Maal hin beekamu isa qaban atu maal sirrii kee. Dubartoonni surree jiinsii mataanis firiizii maal adda baafanna. Kifili fedhii maal hunda biyyeessu. Kaadeen amma hundaaf. Dhabi kaartaa keenya. Mormaadhaan taphate. Taphate. Osoon bilbileef maal naan jedha? Lakki hin bilbiluuf hin taa'uuf. Bilbilaaf. Hello. Hello, akkam? Nagaa keeti? Fayyaa galata waaqaa. Ana sii godha nan barre. Eeyyee ishii kaleessa iddoon kufee na kaasa. Ee qaata seetiin godhamu turte. Eeyyeni. Obsaa otoo wal agarre akkam sitti tola? Eeyyeni dhimmuma aartii saniif si barbaadeen ture. Wal argina ka. Tole. Galatoom. Eessa? Siidhanne? Nagaa. Akkam? Kanatti fakkaata. Simboo bakka ajaa'ibaa ta'e. Tsattee fayyinaan bareedama. Nama kummadii akkasuma. Eeyyam, Malli keessa keessa. na dhiisi. Samii akkamati. Jara amalli kee iyyuu gahaadha. Nama gargaaru. Dhugaa si maalumaan ibsuu hin danda'u. Gargaarsi barra Oromoo biratti waan haaraa miti. Sirri. Ulfinne waan ta'eef waanuma achi dhaalan bara. Waan Oromoon kalaqee irra gargaarsa jedhanii biyyoonni adda addaa. Kanaaf sun ammoo waan abbootu irraa dhaale waan ta'eef omara kun qabu. Waan dandeessu nama bira dhaabbachuun immoo gargaarsa miti. Sanaaf itti nagaa. Nagaa kan jiru. Maaliif fidattas? Lakki. Homaan jedhu. Maal? Anuma sina maas gargaaruu jennaan tarii waa dhiphattee laata jedhee ni beekta. Yeroo baay'ee beektaa? Obboloota mana namaa hojjetan yookaan immoo bakka keessa hojjetaniif ilaalcha namni qabu adda beekte. Sirri. Isaan as bu'an garuu sammuudhaan nu caalu beekta. Kennaadhaan nu caalu. Ilaalchi namni qabu garuu gadaanaadha. Sanaaf immoo obboloota keenya, obboleessa keenya, yookaan obboleettii keenya waan ta'eef wanti isaan rakkatan yookaan wanti isaan barbaachisu jira taana bira dhaabbachuu danda'amutti jiraata. Kanaaf ilaalcha sammuu hawaasaa keessa jiru baay'ee isaatis ni beekta. Kanaaf namni bakkee hojjetu keessayyuu kaffeewwan garaagaraa hoteelota keessa hojjetu yoo laatte yeroo baay'ee isaa akka nama naamusa hin qabneef yookaan akka nama amala godhaa qabdu ilaallatu. Sun garuu dogon beekte. Kanaaf namni mana namaas hojjetu of jiraachisuudha. Namni kamiyyuu hojii kan hojjetu maaliif of jiraachisuuf hime? Kanaaf namni bakkee barbaade akkasuma of jiraachisu waan ta'eef ilaalcha addaa isaaniif godhamuun irra hin jiraatu. Rakkina isaanii illee sisata. Si wal baruu kootti baay'ee kan na gammachiisu isa kanaadha. Waa baay'ee sirraa barachaa jira. Waa baay'ee irraa barra waa baay'ee hin bartu. Maaliif beektaa? Ani baay'een sirraa baraa Waa baay'ee namni irraa baruu dandeessu aadaa fi duudhaa hawaasa keessaa baate sana lafa fagoo jiru sana achi deemtee isaan irraa waa barta malee irraa waan bartu. Nummaayyuu dhaloota ammaa waa beekna otoo jennu otoo homaa hin beekin qabna otoo jennu otoo homaa hin qabaatin of tuulummaadhaan daandii cufnee karaa wal dabarsuu dadhabne baay'een keenya maal akka nu hafu beekta? Waan abbootonni haadholiin kaleessa dabarsisan isa yaadachuu dadhabuudha. Otoo isa beekne aadaa beekna, otoo isa beekne safuu beekna beektu. Sanaaf jedhan waa baruu barbaadde taanaan dhugaadha. Narraallee waa baruu hin dandeessu wallaaladha waan ta'eef kallattii abbootii fi haadholii irraa immoo waa baruu dandeessu immoo sitti hin danda'u mara kun. Nageessa. Inni guddaan fira qabaachuu otoo hin taane immoo wanna barasanas immoo nama biraatti oolchuu hubannutti qabachuudha beekte. Sirrii. Haa ta'u baay'ee dansa. Oolchuudhaaf qophiidhaanis. Asirratti yookaan Arangin asii gargaara miila jabaasuu fayyisuuf yoo ifni fayyisuuf Saagaan baay'ee sirraa baratu. Guddaa galatoo. Waan baay'ee isaa baradha seera baay'ee isaa baradhee gootama guyyaa guyyaan miidhagina gooluma. Baay'ee natti tola. Maanaa koo miidhagina uffata. Gaarii. Anan jedhu. Haalumti jireenya kun maaloo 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 amma garuu jaarti sun hoggaa manatti galle maallaqa fidaa maallaqa fidaa maallaqni manaa ga'eera ji'a ji'aan jetti maaluma hojjeta waaqa rabbi. Maan kaffallee atoo silaa mindaa fudhatta. Tola ta'e caree yookaanis mana namaa keessa. Ani jedhu garuu bara yoo umurii keenya bara darbee keessa 1963 ni yaadadhaa. Ati dhaggeeffadhu. Maalattee? Jabaa tokko farantii afuriin buuphaa 30. Biddeen 30. Maa sobda garuu maa qaddaddeetiin itti Ati natti tola. Abjuudhanii abjuudhanii. Wayyo, wayyo madaanee madaanee. Oba. Gattaay gattaay. Siifuun kan kooti oggaa 10 wajjin turre ishiin kan kooti osoo fudhate kan deeme laal. Laal ka laal. Akkatti walirraa bareeda dhugaa Waaqayyo. Ishiin kan kooti ishiin tiyyaa umurii 10 lakkoofsisteedha jechaan turre. Fayyuman qabdu garuu ati nama nana. Amma waan hundaaf iyyuu. Akkamitti akkana? Jirtaaye. Taa'eeka. Garuu namichi kun jaalatama qaba na fakkaata. Awwa ati immoo beekee calistee tokko waan waan taane. Kana na barta. Deemi kan dhimma keeti maal na dhibee? Maal taatan jiran? Na rukutee. Maalan godhe? Dhimma keessani. Si hojiidhaaf keenyan mana nasate akkasii dhagaa. Kitaaba dubartii gamni. Kanaafuu arfaan gini faana. Akkuma. You are BR, Kamaro BR. Deemisi kan. Ijoolleetti dandeessi. You are ha de bravo. Coming soon, coming be, coming area, coming up, coming you, coming me, coming go. Deemisi. Yes, all right. All right. Cat. Huh? Cat. Milk. Big. Tall. Baay'ee dandeessi. Baay'ee dandeessi. Kunis bira hin jiru kaa. Baay'ee dandeessi. Baay'ee dandeessi. Kanumallee osoo hin beekin obsaa wajjin dorgomtaa. Yoo tokko sitti asitti meera hin dandeessaa si jira ka argee danda'u keeti. Itti kun bilbilu. Hin dandeechi hin dandeechi. Coming jaar, coming me, coming ball, coming area. Inni baani. Cat, milk, sheep. Kana baratte. Maa kan taataa? Sheepin immoo Waa nyaatamu. maa kan taatu? Atitti seen guddinee kitaaba seenee dubbisu Oromiyaa dandeessaa. Waan taane garuu san jedhu hojaan qabdu ati. Beekumsaan waan du'aan sin caala jedhan itti beeran. Atana caaltaa. Atana caaltaa beekumsaan na caala dhiirummaan gurma biran geessu ati. Argeen dhiirummaa keetis. Argeen. Akkam jechuun? Dhiirummaa kee nagarree. Maal barbaadee ture? Waa. Simu ishee rukutu. Maa ariifatte ati? Maa ariifatte? Teera itti hayi. Natti waame waan hundaaf iyyuu ishii garuu rakkina hin qabu. Natti waame waan hundaaf iyyuu garuu rakkina hin qabu. Si waame. Karaa bosona dabaree maal taate? Silaa si waame maal sirbitti? Maal taate? Akkam jedhee sitti namni tokko kaleessa galgala dhugaa Waaqayyo. Kanan jedhu garuu. Maal taate immoo eessa deemte namni nama fayyaan qabu? Eessan deemattee akkasumas jira siree ta'an jiraanii. Ani waa soba hin qabne maal akka yaadu beektaan waa tokkicha osoo hin ta'in siifuu bira yaadni isaa. Deemi. Amma sin oolaa jechuu eeganii. Yaaddeen ishiin kennu keeti maal rakkina qaba kuma keessa sirraa kan eeggamu nu qabadhu. Nu qabadhu waan biraa eegitu fayyaan qabdu ati. Rooba. Deemi. Hello, Sibu. Akkam jirtu? Jiruun si bakka. Nagaa galata waaqaa. Oo obsi hiriyummaa kee irraa fadhee miti. Waan dookumantii saniif busy ta'een ture dhugaa. Eeyyee obsii koo arguun danda'u. Tole hin ta'a rakkoo qaban. Oo isa nu gaafachaa jirta ani si bilbiluun ture obsii koo kanarra gammade maal jedheen sitti mawre. Ee obsii koo argadheen ture mucaa simbira sana. Obsii koo maal jedhee sitti himu. Haalli dhaabbata isaa, dubbiin isaa, wantoonni isa keessaa ba'u hundi isaa baay'ee babbareedaadha obsii koo. Dhugaa baay'een gammade obsii koo. Si obsii koo waan keessi koo waan jaalatu natti fakkaata. Dhugaa. Oo obsii. Booda si bilbiluu rooba bilbila galchaa jira fakkaata. Tole obsii koo wal argina. Yeroo rooba akkam nagaa feetu fayyaa galata waaqaa. Tutoraadhaaf wanti tole siin bilbilu. Siyaasa uummatuu maal nagaa hunda naan fattee tole nagaa taanee tole nagaa. Baay'ee ani duraan jechuudha dhaggeeffadhu. Shamarran takkittiin oggaa daandii deemtu yoo ishiin na bira dabarte. Hin bareeddaa akkas amma mucoota akka dheengadde ilaala. Bilbila kee naa keetu malee naan jette akka kanaatti ani jaalala qabee akka si fakkaata. Dubartii akka barbaadde dhugaa waaqayyo na bira hin dabartu. Dubartiin akka barbaadde. Eeyyeen dhugaadha. Ginnaan immoo kanaan sanyiin kee yoo barbaadde akka ilma koo afaan hin banin oggaa dhaggeeffatu afaan walitti isin dhaggeeffatu fayyaan qabdu ati. Akkasitti dhaggeeffadhu akkana akkana akkasitti dhaggeeffadhu fayyaan qabdu ati ilma koo maal. Tole tole. Si keessa yaasaa dhugaa waaqayyoo. Calji waan hundaaf mucoota agartee. Waan ishiitu murraa. Maalii maa akkan taate obbolee? Akka dhiira si godhame bara. Waa'ee dhiirummaas taanaan eekkoo agarii tulluu du'aa bu'uu ture suma keenya. Maagaa maaliif taate kan koo? Maal jechuun? Walitti si bu'uu bakka hin qabu. Ija qabdaa beeku. Oolu nama akka taana wala. Kaattan koo fayyaan qabdu ati garuu. Akka isheen waan dhiyaatuuf kan agarre. Maal isheen garuu? Meedhis. Haadhatu bareeduti. Ammas na dubbichiisa biyya. Deemas. Fiigicha bakka babaa biqilaa godhannee mi'a duwwaa kaachuu eegalle. Bilbila fiduu reefu biroo nuuf kennitu. Badhaane! Biyyee nyaadhus. Asii fi waan sitti himu jedhee yeroo waan sana dhabeetta. Maal waaqa guyyaa dhumaatti wanta sitti himu qabu waan Maalidha inni garuu iddoo kana fidee dhufte seenanis ariifadhee tan manaa bahe. waan rabbi godhu. Maal yaadamu bira? Ani nyaata nyaadheen dhufe siin jedhee bara. Nyaata maal? Waa nyaadheen dhufe. Shee na gosa. Shee. Kanaaf buna fidi. Kanaaf buna fidi. Akka wanta namaatti warra biroonni. Baay'ee sirraa bareedee. Yaa ta'u daagala miti. Yees. As duwwaa dhugaa haa ta'u yoo ta'e. Maal erga duwwaa dhufe. Maali? Maali maasii sodaata? Sodaatiin. Sodaatiin waan jiru bifa godhu jedhu Dhugaa guddaa garuu Bunni na barbaachisee. Fayyaa fi. Oromoon buna soosii kan nama baasu duwwaadha jedhu. Baay'ee qoosti. Yeroo baay'ee na dhiphisaa jira maaliif na barbaadde? Maal na guddisa jee? Gaarii. Ani yeroo baay'ee sitti hima jedhee daa'imni si soorata ni qaba. Maal Har'a garuu waan si soorata qabu sitti himte waan hin qabu. Maalidha inni garuu rooba? Siif Gaarii. si jaalladha. Jaalala obbolummaa moo jaalala isa kan naaf hin galu? Maal siin garuu siif? Jechuun Siin jaalladha siin jedhu. Jaalala isa kan na jaalatta rooba? Akkasitti maal sitti maal ati jaalala siin jaalatta ani ana meeru maalidha? Ana na jaalatta? Kanaan na waamte jechuudha ati Akka rakkoo dabaree siin jedhu jaalala siin jaalladha sitti himuutu maal meeru? Kanaan na waamte jechuudha. Galatoomii siif. Galatoomii. Akka Wayyaa amma booda waa jaalalaaf immoo bilbilta taanan silkii kee nurraa dhaabsises nagaan tun. Yoo siin goone yoo siin goone yoo kana reera qofa yoo siin goone anillee an qaba malee yoo miti. Rooba. Amma yoo maal jennu gara baadiyyaatti. Waan jedhu osoo rakkoo jiru maal masmari waan jiru hojjennee raawwatee tuni gabaa seentanii maal maal rakkoo qaba. Obsaa, deemnee qorachuu qabna. Bareeda deemuun keenya. Gabaasa erguu osoo hin taane maal akka hojjennee fi maal akka hojjenne beekuu danda'uutu jira. Waan gabaasu osoo hin taane maal hojjennee waan jedhu jira. Kanaafis haadha sana fuula sana sirnaan deebisuu danda'uun immoo nuti jiraata waan ta'eef xiyyeeffannoo keenya irratti lafa sana ta'e jechuudha. Waan gadaa laafifneen tokkummaa keenya laafa. Waan tokkummaa keenya laafeef immoo ni gadi faffaca'uu eegalle. Kanaaf tokkummaa keenya cimsuudhaaf sirna gadaa keenya deebisuu dirqama ta'a. Sirna gadaa deebisuudhaaf immoo dirqama duudhaa abbootii fi haadholii kaleessaa sana sirnaan baruu danda'u nuti jiraata. Kanaaf dadhabbiin osoo hin taane dadhabbii guddaa irra eegallee miira baay'ee irra dabarre ragaa kana sirreessuu danda'u nuti jiraata. Miira kanaa keessa osoo hin baatte gaariidha roobaa. Ayyee gatti haa ta'u rakkoo qabu waan jiru qopheessuuf hin deemu. Egaa jetteedha miti yeroo baay'ee. Maali yaada kee kana maaf allatti bartaa? Jettee jedhi malee waanuma nuti jennee osoo hin taane osoo jette gaariidha tokko tokko. Haa ta'u. Taa. Mika, nagaa. Fayyaa. Toora, masa nagaa. Nuti barattoota yuunivarsiitiiti. Aadaa fi duudhaa naannawaa kana qorachuu barbaanneeti. Akkasuma immoo waraqaa eeyyamaa akka nu laattanii fi akka nu cinaa dhaabbattan isin gaafachuu barbaanne. Ayyee dhimmi kun kan nu ilaallatu miti bara. Dhimma kana kan xumuruu qabu Oromiyaadhaa fi yookiin immoo yoo bakka jalqaba isaa achitti himni malee calliftanii dhumaftanii dhimma kana xumuruu hin dandeenye bara. Miti Oromosaa qabatanii. Baay'ee. Okay. Baay'eessa baay'ee namatti tola. Akkaataa aadaa fi duudhaa naannoo kanaa baruu barbaadaniiti. Baay'ee proposaalichi baay'ee namatti tola. Ergaa bal'aa of keessa qaba. Egaa maddi aadaa fi duudhaa hawaasa guddaa kanaa madda duudhaa kanaa nuti immoo anas teenyu imaana san qabannee waan xiqqoo ishii waan beeknu ibsuudhaaf malee maddi ragaa ta'uu kan danda'u isaanii. Kanaaf yeroo isaan itti aanutti akka carraa nutis gara baadiyyaa deemna waan ta'eef seera kana funaanuudhaaf lafa sanatti abbootota bira deemne lafa kallattii sun ragaa sun argamu isin geessuu dandeenya. Kanaaf yeroo itti aanu yeroo dhiyoo waan deemnuuf isinis bilbilaan nu hordofuu dandeessu. Baay'ee bayeessaa jabaadha. Inni guddaan dhaloota barate lakkaa'uu qofa otoo hin taane dhaloota barate keessaa eenyutu aadaa fi duudhaa isaa sirnaan qindeessee lafa kaa'e, eenyutu waan qabatamaa waan hawaasa kana fayyadu waan nuyi nu fayyadu kana immoo. Lafa keenya bira dabare kan jedhu sana beekuu danda'u nuti jiraata. Waliigalleemi? Akkuma Jeneraal Taaddasaa Birruu jedhe, dhaloota yaa barsiifnu gaafa jedhe, fiiziksii keemistirii barsiisuu osoo hin taane, dhaloota eenyummaa ofii, aadaa ofii, duudhaa ofii beeku barsiisuu danda'u, wal hubachuu danda'u itti jiraata jechaadha. Kanaaf isinillee sadarkaa yuunivarsiitii teessanii qorannoon akkanaa kana eenyummaa keessan irratti, aadaa keessan irratti, seenaa keessan irratti ragaa akkasii qindeessuun isin fayyadaadha jechuudha. Qindeessuu qofa, ittiin hojjechuu qofa otoo hin taane, har'a ittiin eebbifamuu qofa otoo hin taane, borullee baatanii ragaa seenaa keessan kan kanaa olii bareechisanii akka hojjettan abdii qabna. Nutis immoo waan dandeenyu xalayaa deeggarsaa isinii barreessina, waan dandeenyus nuti isin bukkee dhaabbanna waan ta'eef jabaadhaa. Tole, hayyee, nu dandeessu yeroo ta'an wal faana kan deemu ta'a. Tole, hayyee. Ragaa fi qopheeffattee sami yeroo ta'an propozaala kee sirna. Tole, propozaala kee to'atatanii yeroo ta'an kan deemu ta'a. Bareeda, deemuu qabna yeroo gabaabaatti. Wanta sirraa eegamu roobanis ragaa kee sirnaan qindeeffadhu tani wanta hojjechuu qabdu hojjedhu yeroo ta'anutti kan. Rakkoo ta'e jira? Maal jirta moo obsa? Hayyee, waan ta'uu qabu immoo isin immoo jabeeffatooni yeroo taanu kallattumaan gara hidhii yeroo deemu kan wal galu ta'a jecha. Rooba. Waa sitti kenname kanaan dagatin. Amma danda'amaa ta'e otoo hin taane, amma danda'amaa ta'e jennee otoo dubbii bulchinu gargar fagaachaa dhufe, gaafa dubbiin gargar fagaachaa dhufu immoo nutis gargar fagaachaa dhufe. Kanaaf amma danda'amaa otoo hin taane, waan xiqqaa irra lafa xiqqaatti furuu danda'u nutti jiraata. Kanaafuu sirnaan beekna. Yeroodhaan. Hayyee. Jaarsee obsa. Tola, guddaa galatoomaa. Yeroo taanu yeroodhaan keessan wal galee kan deemsifamu. Bashannanatti geessadhee kanan baadiyyaa si geesse miti. Baay'ee bareedadha. Iddoon baay'ee barbaadu. Dhugaadha. Al tokko tokko magaala deemanii mana bunaa ta'anii yeroo waan isaa irratti dabarsuuf akkasumas immoo hoteela deemanii wanta nama hin gammachiifne baay'ee arguu, lafa akkasii deemtee wanta boqonnaa sammuu qabu gaafa agarte kan nama gammachiisa beektaa. Baay'ee malee. Kanaatiif sanii kanaanis lafa bashannanaatti jedhee fide. Asumaan immoo atummaan uffata aadaa akka uffattu taate mire maarree. Baay'ee. Layyuu gaafa akkas deebite aadaa kee ganamaa cuucuu kee ganamaa kaawwachuuttis itti deebi'aa turte. Sirriidha. Akka kana kanaati. Haaluma kanaan deemsa kana akkuma sammuu keessa tole kan wantoota asii argite kana baay'eesa akka sammuutti fudhatu immoo abdiin qaba tole, aadaa kee ganamaa amma baadiyyaa kana agarte naannawa kana gaafa laaltu hundi isaaniiyyuu tarree kanarraa tarree kana warri jiran marti isaaniiyyuu quba wal qabaatu. Qomoo isaanii tokko waan ta'eef bal'ina lafaatiin haa fagaatan malee, gosaan amma ta'e walirraa hiiqan malee, dhiigni isaanii tokko beekte. Otoo gama kanaa waa tokko miidhame inni gama sanaa toleen jedhu beekta. Inni gama kanaas otoo waa isa qunname inni kallattii kanas jirus toleen jedhu. Gosaan fageenya kana gidduu jira malee dhiigni isaanii tokko beekte. Kanaatiif dhiigni keenyas asi waan ta'eef booddee keenyatti deebine akka kana waan baay'ee isaa baruu danda'u dirqama kan keenya ta'a jechaadha. Kanaaf amma booda immoo atuu nama biraa fidde waan baay'ee isaa akka gootu immoo abdiin qaba. Sirriidha. Baay'ee na gammachiise, guddaa galatoomne. Namni akka kee jira jedhee tasumaan yaadu, garuu nama akka kee argachuu kootti baay'een gammade. Namoonni jiru. Dachee kanarra baay'ee isaatu jiru. Nutu nama adda baasuu dadhabee malee namni jiru. Garuu nama adda baasuu danda'utu nuti jiraatu beekte. Inni guddaan namni isaa namummaa isaatiin kan madaalamu aadaa fi safuu isaas bukkee jira. Maalumaafuu adeemnu. Tole adeemu. Anan jedhu micoomti kaleessu amma ammaa dhabduu illee gaafa taa ture. Ajaa'iba nu goote bara. Waan hundaaf iyyuu roobaan akka nu ishiin nu ariite dhagee taanan bakkee kana illee nu teechisu umurii isaa mul'umtu kolfaa bu'a. Dhagee. Ittiin himina daraara biraa karaa Tole tole. Dubartuu barii. Dhiisi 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 dhiisi. Akka dubartiin nu ariitu sana itti himuutu miti. Dubartiin maaltu nu dheeru? Maal argu dhagaa? Dhageessa. Ati yeroo kaan sanyii taaddee birruu sanyii egerii jettee oduu odeessitanii. Ati amma dhiira ofi. Yaaduma bokoktee deemte dhiira ati amma. Maaloo waa'ee dhiirummaa illee asitti naasosnu dhiirri illee as hin jiru waan biraa keessa akka wal hin galchine dhiiftee. Ani yeroo lafatti akkasitti nu bokoskitee ani dhiira shibar maalan ta'e. Ati mee guyyaa tokkicha ani waan hundaaf iyyuu ani miceetti harkaanis tuqe qaamanis tuqe hin agarre malee immoo irra naanna kana reeffa kana reeffa kanatu jiraafani malee dubartiin akka keenyatti safuudha aada qabdi yoo rukutuufani malee qaraddadee qaraddadeen ati amansiisin guyyaa tokko tokko. Maalumaaf hojii maalan ta'in maalan ta'in irra utaalee itti mammaran. Mee miceetti sitti agarsiisna asirra nu taalta. Anumatti agarsiisi waan anumaaf dhiisi waan biraa dhiisi. Irra naannofta. Anumatti agarsiisi waan biraa dhiisi. Micattiin kinoo dhufaa jira. Dhufaa jira. Hin dubbista. Hin dandeechu. Nan du'e. Nan du'e siin jedhe. Dubbista. Nan du'e siin jedhe. Ati immoo. Ani bichaa si yaadu. Waan tokko bichaa nu gargaare. Ari ishiin nu ariite sana irratti bahee dinnaan immoo nu si duuba jira. Dhufteera. Akka? Waan isin jedhu na dhaggeeffadhu. Waan asitti immoo na dhaggeeffadhu. Garam deemaa. Suun deemaa jira. Nama akkamiin asii kan hojjetee eegata harkisatti qabaate. Eenyu kana? Kana jedhamas kan? Maal dabarta? Saree waa xiqqaa lafa. Roba. Oh, kai. Haftee. What? Ani siin ilaa irra naanna'aa hin jenne. Afaan hojjechaa tureeyyu. Baay'ee sirri kun. Baay'ee sirri kun. Cuma dhugaa dubbattara. Xannaafannaa siin jenne. Nutti himtu adda kana rukutuu lafa dhiisnaan jettee mana. Dhiisati immoo fayyaan qabdu. Mucaa sirri kun sirri kuttee. Adeem. Adeem. Ana baay'ee natti hojjetan deema dubbattu. Akkas. Hin dubbattu. Hin dubbattu. Hin dubbattu. Asi dhungatte. Kanaaf si dhungatte. Eessa ancoomni irra hin jiru? Lafaati jirtu akkam ta'uu wallaalaan. Bara iddoo kana jettee lafa kana jiru. Ajaa'iba. Kanarraa amma fagaattu. Baay'een gammada. Gaafa akkas qilleensa bareeda kan argatu mataa isayyuu. Kanaan tokko. Yaa ta'u. Maalumaaf immoo gara baadiyyaa gaafa dhaqan uffata aadaa bareedanii turan baadiyyaa deemu malee kanaaf sadarkaa waliin deemu. Si barbaachuu qofaan manaa biyyaa. Kiristaanaa yeroo bira gara baadiyyaa deemu uffata aadaa mana bulchaa haadholii keenya irra dhaala jira malee isa uffachaa baadiyyaa si daawwachiisa tole. Hayyee. Amma hundumaaf qilleensi gosa waan ta'eef yaa deemu anis deemu jira ture. Kiyya. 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 Amma namni na fayyaan qabdu maal taate raftu? Ka'ii ati hin raftati dhugaa qabda. Maal rakkachaa waan qaban. Maal taate har'a immoo raftu maal inni? Hirriba maaltu na qaba kiyya. Maaltu maal ta'e? Miira dhaggeeffadhu kiyya. Ani irra takka tokko natti haasawin. Ati amma natti haasoftu kutaa 6tti micoota akka jaaladhee kutaa 8 micoota akka jaaladhee kutaa 11tti akkas haasoftu waan hin taane haasayin. Narra kana dhiisi. Calistee maa fuuldura bootee haasoftaa yoo kiyya. Miira dhaggeeffadhu waan sitti haasa'e. Maal taate? Maal taate naan jettaa kiyya. Maal hin ta'in? Maal hin ta'in? Maal taate maal taate maal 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 kan? Waa masiiftuu rafuu na dhorkeen. Wayyoo siifuu wayyoo siifuu wayyoo siifuu. Maal inni maal taate? Silaa ofii keetiin jaalattu amma obsaan ishii fudhatettee micoo oggaa meeqa wajjin turtan? Oggaa meeqa kan wajjin turtan guyyaa tokkicha waa'ee jaalalaa taasiftee hin beektu. Amma waan obsaa saniif himi waan biraas himi. Kiyyaa dursitee waan odoo yaada keenya irraa fudhattee maa dursitee nama taasiftaate? Ati mee dursii na dhaggeeffadhu. Ani mana rafuu waan hundaaf. Yaa siifin baay'ee kana. Amma maal akkasii Gargaar barbaaddaati. Wanti ati na gargaartu kun kiyya. Guyyaan boru hin beektani. Waan nu eeggatu hin beektani kiyya. Anan jedhu guyyaan boruu sun guyyaa dhimma aartisanii obsaa fan deemanii keessatti hojjetasanii Maarree. nus hin deemne bara. Nus gaaffii daa'imman. Maal si gaafachaa irree? Wanti irriiba na dhorkee tolii irriiba keessa si kaasellee kana bara. Gaafficha isa dubbise. Gaafii na dhibbisee jechuudha gabaabsi tuna kirri boqosat rakkinni qabu gaafii ni engede gaafsummaan seete. Gaafii tokkoffaa irratti maal akka beektaa gaa'ee yerootti gadaa osani. Gaa'ee tanaan beektu sitti himaa namni isin deebichaa ittiin ta'a gaafatti himtu. Jecha isin kana yoo deebiste namni harka nutti si rukutaa siifuun hin gammaddii sana booddee siifuu kan kee godhatta. Yattee Gadaa jechuun maal iseete? Gadaa jechuun waan salphaadha kun maal? Gadaa jechuun bilisummaa Oromiyaati. Tanuma. Anaatiif waa naa gale. Maali? Gadaa jechuun an akkasitti gaafas akkatti nu banne beektaa? Gadaa jechuun Oromoon gadaadhaan bulaa. Raga immoo marqee akkasii miti. Dhugaan jiru kanuma. Na dhaggeeffadhu. Oromoon gadaadhaan bula jechuun sirna gadaa Oromoo sirna gadaa jalatti bulaadha. Anaafuu naa galee nama. Yoomiyyuu gaafa deebisuu nan danda'a. Ani bari waan biraatiin miti rooba maaltu akka na waan maaltu akka na ajaa'ibu beektaa? Jechi kaan isaa ta'u. Ani bar sammuu nadhii gammada barbaachuu tan kira barumsa dhiise malee akka jarma isaa duuba gargaruu hin barbaanne baran. Du'a. Isa dhiis gaafii lammaffaa immoo qosi barreeffadhu. Aartiin maalidha? Aartii maalidha? Sirba. Kanillee amma yaadadhe. Aartii jechuun artistoota keenya kan akka Haacaaluu Hundeessaa, kan akka Alii Birraa fi kan kana fakkaatan jiran. Waaqoo guutuu Elemoo Qilxuu Qaddisaa Birruu. Waan ta'eef hin barjeen isaan gootota. Ah, gootota. Sirban qaban isaan. Na dhaggeeffadhu kaa maali maa jarjartaa? Aartistoota gaafa jedhu waa'ee aartii immoo jechuun sirba. Weellistoota shubbisoota dabalatee jechuudha. Ani kitaaba tokko adda addaa tokko dubbisee ture garuu hin xiyyeeffanne beektaa. Ay, Ingiliffa qabda dandeettii. Maarree waa'ee afaanii baradhe malee waa'ee Afaan baratte. afaanota baradhe malee waa'ee aartii baradhe. Achi gubboodhaan galte kaa. Bakkeen bartu. Waa fayyaa qabdati. Amma hundaaf iyyuu isinis amma boru bareechee ganamaan deemna amma rafna yaa rafnu. Waa waa waan natti dubbatan. Rafuu otoo hin taane kitaaba maal dubbisuun qabama. Waa'ee aartii kanaa gaafii inni eenqedda akkasitti haasa'e sana. Akkatti inni isa keessa yaa'u agartanii waan sana dubbachuudhaaf kitaaba maal dubbisuun qaba. Waan natti dabartu ture akka heerumaatti maal laan jetta. Kootta akkana jedhu. Ati naaf waa baay'ee naa taate. Miti birrii yoo qabaatte illee naa laachaa turte. Miti birriin kee birrii kooti. Kootiin kee uffanni kee uffata kooti. Maarree. Amma siifan osoo niititti taate siifan niitii kootiin taati. Kana jechuun siifan niititti taate siifan naaf niititti yaa jechuudha. Alaa tagaa furiin nan qoosaadha ani. Fuulan guuruun nan qoosaadha dhimma keeti. Kiyya. Siinaa jechaa jira bara.